Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Ashaan Dagatirtu har'a deebinee dhufnee jira. Piraankii hojjechuu dhufnee nama sadi ta'anii daawwattoota keenya piraankiin keenya maal akka ta'e gisee musaa wajji ilaalla. Ashaa irratti piraankii hojjechuuf share, like, subscribe gochuudhaan nu jajjabeessa. Hayyee daawwattoota keenya amma deemnee Ashaa yaamnaa Ashaan bayuuf qophooftee jirti. Kallattii baay'ee. Dafii baay'ee. Baay'ee Aishaan dhufaa jirti. Dafii jedhi. Har'a zamzamii fi nama wajjin jira. Ifaan jiru. Isaan hin jiru amma gadhee. Maal? Wanti ani isin si wajjin malee ani yeroo isin mana jirtan malee mana kana hin taa'u. Maal? Isaan na tumanii yeroo isin deemtan nyaata hin dalagu bakka isin dalagi isaanii jettan anaan dalagi jedhan isaan. Maaliif? Kan beeku bunas nu dhaabdu jedhan silkii kifilii galanii kifilii gochifatanii silkii ilaalaa oolan. Jaarri lama immoo? Ee. Maaliif? Kan beeku isaanii. Silkii kalaalinsaa alaalaniiti. Si maal nu hojjetu nu hojjetu sin jedhani? Anama haya fooziyaan kana maal aan godhin jettee na tumti hayaatillee maa kana hin godhin jettee na tumti. Haa bakka tokko alamsee maal jechaa jirtu jetti? Maal foozii fayyaan qabdu? Maal rakkoo qaba maa adalee jiru? Maal dalai? Maal dalai? Maal rakkoo qaba yoo nu dalee deemu? Ati dalagee nyaattu jechuu barbaaddu? Maa dalagaa jechuun kaa dhagaayyuu xiqqaa darbatanii jedha. Maashaallah tabaarakalla dhagaa xiqqaa darbatanii. Ati kana godhattan isiin kana godhatte maal jechuudha? Marree hojjettu maaltu fedhimaa? Nama illee xiqqaa barbatanii. Dhuguma. Beekaa? Maal? Maal? Maal hojjetu hin jedhan amma akkana ta'e si qimee Harka sin jedhu maal hojjetu sin jedhamne. Daa'ima maal haasa qayyata? Maal goone maal? Maal fa'aa hojjetu sin jedhan? Yoo ani wal taa'es osoo hojiin kun hundi jiru ta'e ta'a jedhanii na tuman. Na tumanii sanuu akkuma qabne si tumanillee wallahi Wallah. maal jechuu? Hin beeku. Foozii kun hojii keetii hojii siiti. Tanuma sana si tumu. Lidaara lachuu. Gurra qabillaa jaalachuudha akka lafa gotochaa sirraa oofashii. Dhaltuu geette guguddatanii geettanii. Maal rakkoo qaba yoo dalee deemu maal taate maal taate? Akkana madaalitti daa'imni tun laale uummata akka hin dandeettu. Isin bakkaan qofa laalti. Isin yoo quufuu baattan gajjira hojjetadha nyaadha. Yoo quuftanoo tataa callisaati hanjee keessa dhuftanii isin lachuu dhimma keessanii dhuftanii madaamiin laal akka isin gootu ni argitan. Amma isin argattanii isin laal luka takka hin dhaabdi gaafa itti deemtu. Biyya Arabaa deemuu Duraan qabdi. akkanumatti na dubbataa jira. Amma isii arganan akkanatti dubbattanii. Si aadaa maatii ana dhagayi. Isiin xiqqishuudha. Deemi nyaata godhi, deemi buna dhugi, deemi akkana godhi, hin taa'in maal jechuu fassabdan? Maa kana kana hojjetti maal Maal hojjetti? fazzabna laata? Achi laal tulillee hojjettutti achi laal. Isin yoo hojjettan maal taatan? Jechuun kan isiin xiqqoodha jennee xiqqoo arganne. Xiqqoo hagam hojjetti meeqa hojjetti isiin? Xiqqoo ila laal dawshaan naa fidii waa xiqqishoo naa fidii nuyin hojjennaatillee nu gargaarillee taatee dhuga. Teettanii tuni nyaata gootee isin nyaachifti? Ajaa'ibuma walla. Na dhageettani? Zamzam bishaan qicee ittiin kenni. Barbaadan dalagatanii haa nyaatan barbaadan silkima jala taa'aa oolan. Na dhageette? Maal Ana ammallee deemaa Maal jira. jechuu akka jechuun gisee isin mana hin jirre giddii siffitti. Giddii siffitti. Amma jatti amma fuudhee deemuu ta'uu baanna. Ani hojiin deemna jallati makkallee daa'imallee fuune hojii deemna ishee. Girgiddaa argattanii waan isin taatanii laal dhugumaa saaftanii. Bakka dhadhaan jirru haasha. Dhuguma jedhaa irra. Maa garuu haati kun asin bira jirti. Ahaa, daa'imman kan akka tassaqayyaa jirtan daa'iman baa. Angurra qabee si yaasa waan kana. Gurra qabee. Nagaan ta'uu barbaadani. Taa'aa jira. Nagaan teettanii guyyaa keessan eeggattanii asii deemtamu. Mucattii sanarra kifilii takka kireessa gibbii kana asii yaasee malee isin teessoo didda. Walitti isin qabee isin lachuu. Waan mana erganne fakkaata nuun jettanii garuu. Maaliif ergattan? Waan maal taataniif Maal ergattan? rakkoo qaba yaa Isinuun isinuun ganaa isin ergatu jedha ganaa laali. Ol isin baaftee gad isin deebifti beerran baa dalagattanii nafsa keessan nyaattanii maaliif isin gootan? Maarree maa waan illee fooqii Biyya ambaa deemu wanti isin fakkaate biyya ambaa deemu waan tiktookii ilaaluuf isin fakkaate nayyuu. Ahaa waa'ee faana argattanii isin tiktookii jala teettanii daa'imni ambaa immoo isin jala fiigi. Waan boru isin irratti ta'uu isin irratti gootanii ilaalchistan. Amma baay'ee na haasofsiisinaati dhiifama gaafadha. Isii eenyuni ani na gaafadha. Maal balleessine dhiifama Dhiifama gaafadha. gaafadha adda hajjillachuu. Ni na zabda waan ta'e dhiifama gaafadha. Kennaa zamne lakkee waan hojii. Uummata akkaan goone nu. Baay'ee xaxama qeetti ijoollee sii gadi qe'ee keessa erga taa'amta. Meeffata minoo warra saddeet liqeeffate. Ati yoo Anillee margata. nimi ergaadha. Haa galtee teete ijoollee ergataa turte. Lakki jechuun mee tana kanaa tana dhibee maal rakkoo qaba ergatan. Maaliif ergatta ati maal taate? Jechuun ka bakka waan nu xiqqoo taateef nurra xiqqoodha. Anna dhagee amma walii baay'ee qal'annee beekte amma dhugaa dubbanna. Mucattii tana maqaa faaftanii wal dhabne. Maqaa Beeloftaan ee maqaa beeloftaan hojjetadha nyaadha dheebottaan taa fudhadha. Lakka nama jettan immoo humna kiyya yoo taatan ana beeku murtii murteessu. Kanaa achi maqaa isii kaaftanii waanuma afaan keessa illee hin argannu. Maqaa ishiin kaasin jechaadha. Maaliif? Bakka hin argatin. Maaliif hin arganne? Akkana badaanisha maal haasofsiisaati? Ati yoo sii maal jetta? Mucattii ammoo maqaan kaasin. Dhaloonni arganna. Namni argamne argama kan biraa. Qaxxita. Hin deemna. Eessi eessa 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 Firaankii wayii hojjechuu jira. Firaankii maal jetta? Tirtiraa bakka maal sadii haasofta? Lakki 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 walii galee hojjetaa isa qofa. Een walii gal. Hunda keenya. Een walii galtanii hojjetaarta? Ayaatii zamzamii hojii. Fawziya biraan jira? Zamzam biraan jira? Achi ilaalama. Jetti sillee akkas jijjiirraa fi tura. Akkana haa waan uumaan isin shashari'attaniif akkasii. Ani maal dhagaanii shaarbii akka argattee deeffatan jira. Maal goonere? Eessa biraankiin keessan? Akkana godhaa xiqqa. Biraankii ta'e qaba isin daa'ima baasa qayyaan waliin gatee lashiidha. Ayyee ka biraankii ta'e rakkoo qabu dukkana kana keessatti biraankii hojjetanii kan jiru. Ifaan nama xiqqoo. Hayyee daawwattoota keenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biraankii ta'uu isaatiif dasnee dheera. Sababni isaallee waan daa'ima asaqayyaa jiran se'a yookaan rakkisaa jiran se'a. Ofirrallee yaasuu yaadee jira shamarran gurguddatte tana haadhatti wajjin mormullee faayidaa hin qabu jedhee yaada yaara. Ofirrallee yaasuu immoo rakkisaadha warri gara kiyya erge waan ta'eef. Hundumaafuyyuu piraankii ta'uu isaatiif dasnee dheera. Isin kanaa miti gaafa kan bishaan harkatti nuu qiccee mucattiin xiqqoo sun hin nyaattu midhaan haraam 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 jettan komentii keessatti. Mee mucattiin tun nama nyaata dhabde fakkaatti yoo ilaalame. Isin kootu akka isin mucattiin tun nama nyaattee hin bulle fakkaatti. Hin fakkaatti yoo ilaalame fuulli kun fuula beelaa fakkaata. Akka isiniin jedhaa mana keenya rakkinni beelaa rakkinna nyaata dhabuu hin jiru. Hunduu akka barbaade nyaata akka barbaade dhugaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bishaan kan qiccee fi lafuma xiqqishuu taateef malee dhimma biraa of keessaa hin qabu gaafsanillee isiniin jechuu barbaadeeti. Amma immoo yaada firaankii hojjenne jedhanii jiranii. Xiqqoo waan sodaattuti kaameraa duubatti hafte malee. Hafte malee rakkoo biraa hin jiru. Jatti Amma miskiina naana giddi jechaatti. qabnee akkanatti ofitti as bunnee. Daa'ima waan taateef isin sodaattiin saalfatti hundumaafuu isin hunduyyuu viidiyoo laayikii gochuun raaffatina. Share like As subscribe. keessa ammootu eenyutu firaankii irratti nama gaarii yookaan immoo nama dandeettii haasaa qabu akka ta'e isin komentiin barreessa itti agarsiisa. Achirraa kennee kabiraati walitti dhufnaa maal? Hayyee nagaa nu turaa fayyaa nu ta'a. Baay baay.